Siin eebbisaa siin abaaru warjaa keerraa galaalu. Siin eebbisaa siin abaaru warjaa keerraa galaalu. Gubeen dhuftee aduu. Itoophiyaanonni duudhaalee ajaa'ibsiisoo hedduu qaban. Duudhaalee kanneen keessaa tokko ayyaanota uummataati. Ayyaanota uummataa keessaa masqalli hangafam. Ayyaanni kun akka guutuu biyyaatti kan kabajamu yommuu ta'u, sabootni, sablammootnii fi uummattootni Itoophiyaas afaanota isaaniitiin moggaasa adda addaa kennanii fi ayyaanicha kabajatu. Afaan Giizii fi Tigiriffaatiin Mesqal, afaan Hadiyyaa, Dawuroo, Gaamoo fi Walaayitaatiin Masqalaa, afaan Kambaataatiin Masalaa, Bayyam, Heeboo, afaan Guraageetiin Masqar, afaan Kafaa yookaan immoo Kaffichootiin Gaarroo, Oromoon ammoo ayyaanicha gubaa yookaan masqala jedhee kabajata. Keerraa galaalu. Gubeen dhuftee adureecha araddaa cuftee adureessa. Hordoftoonni amantaa kiristaanaa marti baga ayyaana masqalaa kan bara 2017tiin isin ga'e jenna kabajamtoota daawwattoota keenya. Egaa waqtiilee Itoophiyaan qabdus arfan keessaa ganni bineensa daggalaatiifis ta'e namootaaf yeroo gidiraa yeroo rakkooti. Egaa yeroo gannaa boofa ijatu jaamaa, cululleen holqatti galti, akkasumas immoo gugeen illee hin gungumtu jechaadha. Gaafa birraan bari'u garuu hundaafiyyuu ifatuyyuu dhiyaata, gammachuutu dhufa. Masqalli mootii ayyaanaatii jedha Oromoon. Masqalli mootii ayyaanaati jedhee yeroo kabaju kanatti immoo yeroo masqalaatti roobni ganna darbe lageen guutanii firoonni addaan citan kan itti wal argan, dargaggeessii fi dargaggeettiin wal ilaallatanii yeroo itti gaa'ela horachuudhaaf itti qophaa'an, akkasumas immoo midhaan daraaree firii naqatee egaa firii sanarraas namni fayyadamuudhaaf yeroo abdiitti argatu waan ta'eedhaaf masqalli Oromoodhaaf ifadha. Abbootiin gadaa, hayyonni sirna gadaa waan darbe ganna darbe keessaa gara booqaa birraatti akka nagaan isaan ce'isuuf aadaadhaan waan jedhanii eebbifatan qabu. Gaafa immoo booqaa birraatti ce'anis immoo akkasuma waaqa booqaa birraatiin nu geessee galanni keeti jedhanii waan ittiin wal eebbisan qabu. Ayyaana masqalaa irratti sirna gadaatiin eebbi eebbisamu maal faadha? Milkaa'inni eebbaa hoo maali? Egaa maal jedhanii eebbifatu? Kutaa bulchiinsa magaalaa Lammii Kuraa akkasuma egaa giddugaleessa galma sirna gadaa Gadaa Tuulamaa naannoo Finfinneetti argamna. Isaan waliin turtii goona. Isinis nu faana tura. Keerraa galaalu. Gubeen dhuftee adureecha araddaa cuftee adureessa. Nagaartuu. Masqalli ayyaana Oromoo Akkam jirtu? keessaa isa guddaa fi Bagada. olaanaa waan ta'eef Nagaa. mootii ayyaanaa jedhamee waamama. Jiruuf jireenya. Masqalli ayyaana namaa, horii Baga fi ayyaana masqalaa nagaan geessan. midhaaniiti. Ayyaanota ganamaa Nagaadha. Oromoon Mee akkan kabaju acha baanu? 27 waggaatti Ee. qabu keessaas masqalli isa tokkodha. Keerraa galaalu. Gubeen dhuftee adureecha araddaa cuftee adureessa. Dukkana gaa bakka barbaadde dhaquu hin dandeechu. Ganniif dukkanni tokko. Namni amma dukkana lafa halkanii homaan argu hin deemu, erguu hin dhaqu. Gannas erguu dhaquu hin danda'u namni. Lagatu guutaa galaana, galaanni suni guutee galaana san ce'ee boo'a namaatirree sargii namaatirree waan jirurree dhaquu waan hin dandeenyeef ganna galgala san daamaraa ibsatee kara malkaa kan deemu malkaa guute kana kan gadi naa galchitee jedha. Malkaa booruu ta'e kan namaa fi allaattii duuterree muka guttoorree qoshaashaa hunda xaragee deemu kana isa dabarsitee birraa bariitti malkaa qarruutti kan na baaste. Malkaa qarruu sun egaa namni irree hin dhugaa, horiin irree hin dhugaa, namni irree hin ce'a gaa eebbifatteen booda. Gamaa irree namni hin dhufaa, gamanaa irree namni hin dhufaa. Namna gamaa gamanaa dhufe san habaaboo dhodhoote qabateet habaaboo san walitti qabee harka ol qabee warra gamaatiin baga nagaa nagumaan baanee nagaan baatanii nagumaan baanee nagaan baatanii jedha. Nagaan baanee nagumaan baatanii nagaan baanee nagumaan baatanii jedha gamaatis gizee sadi akkas jedhee raawwateet nan eebbisaa na hooffalchaa nan eebbisaa na hooffalchaa jedha. Hooffali jedha kan gamaatis gamatti kan gamanaatis gamanatti eebbifata. Keerraa galaalu. Gubeen dhuftee adureecha araddaa. Dubartoonni ayyaana masqalaa irratti Booka naqatti, farsoo naqatti, araqee sii baafatti, nyaata aadaa cuukkoo sii hojjetti, aannan dhiyeeffatti, damma dhiyeeffatti, buna qalaa dhiyeeffatti. Kun hundumtuun dhiyaata. Abbootiin Gadaa nuu abidda qabsiisan kana jarri immoo booka dhiyeessanii booka kana fuudhee abbaan Gadaa eebbisaa biifa. Nu dammeessi, nu dammeessi, nuu toli, nuu toli, nu biqilchi, biqilaa keenya nuu guddisi jedha eebbisaa abidda baasa jechaadha. Haati Sinqee, haati warraasaas dhadhaa muuddi. Dhadhaa kana nu jiisi, nun gogsin, nuu kenni, nurraan fudhatin, nutti ijaar, nurraan diigin, nu shuum, nun shaarin, addi keenya adda leencaa, humni keenya humna gafarsaa, umriin keenya umrii harraagessaa jedhaa kadhataa nuu toli, alaa manaa nuu toli, biyyaafis nuu toli, biyya walitti nuu fidi, biyya walitti nuu araarsi jedhaa kadhataa irra naanna'u, hin ragadu foollon, abbootiin hin ragadu. Isiin immoo booka sana, farsoosii, waan dhiyeeffatte hunda achi taa'anii cooma jaraa kutanii dhuganii nyaatanii ragadu jechaadha. Irraa kan laalu goobeen dhuftee adureecha aradda. Ukoo deebitee deebitee ayyaana ogaa deebitee deebitee nu oofalchi moggaa deebitee deebitee ammas gala oggaa deebitee deebitee kassa'aa deebitee deebitee kan dargaggoo deebitee deebitee jenna. Inni ichisa. Inni ichisa. Dargaggeessoo maal jedha? Dargaggeechi inni ichisa gaa amma Goobee. Goobee hin taphataa, dubartiin aduu qaammee qaammee hin deemti, amma immoo aduu masqalaa san daamar asbaariin hin jiraa, dur nu asbaarii handoodee jenna, achirratti baatee dubartis dhiirris achirratti ragadaa oola. Achirratti ragadaa oolaa, asbaarii sanirratti abbaan seeraa daabboo tolchaa, achirratti daabboo sanii nyaatanii farsoo sanii dhuganii akkanatti masqala kabajna. Yommuu gannaa rooba yandoo, lolaa, qaqawweessaa fi hurriin guutame sanatti nagaan darbuun nama yaaddessaam. Barii birraatti abaabootu daraaraam. Siddisatu dirree guutaam. Midhaantu asheetaam. Birraan abdiim guddina gammachuu qabateetu dhufaam. Oromoon masqala mootii ayyaanaa jedha. Masqala maaltu wallaala? Masqala mootii ayyaanaa jedha. Egaa masqala ibsaa ibsaa abaaboon hin jira, gizee abaabooti. Masqala kanatti dhimma masqalli bara 2017 kun kan baranaa kun hundumarra kan caalu. Uummanni rakkinoota hedduu dabarse yaadachuudhaan gaafa ayyaana masqalaa garaa guutuun waaqa itti galateeffata. Oromoonni magaalaa Finfinnees ollaa ollaa isaaniitti akkuma duudhaa ganamaa sana gamtaan ba'aniitu ayyaaneffatu. Guyyaa jala bultii isaa sirnoota adda addaatu raawwatama. Xomboora yookaan immoo ibsaa gubuudhaan ollaan naannawa tokko jiraatu bakka tokkotti dhufa. Sirni kunis dhaabaa dhaabbachuu yookaan sirna daamaraa jedhamee beekama. Tuulama biratti Fulbaana 16 galgala gubama. Okolee dhaabbataa, hoolaa qalataa, baga qaadhima gannaatirraa birraatti na baaste jedhaa. Ganni dukkanaa birraatti na baaste, ganna qotachaa tan ba'ee asmaraa kiyya daddagaaksi naa magarsi, firee itti naa hori. Akka habaaboo dhootee gurguddattee kanatti midhaan kiyyattis firee naa hori, ilma koo nagaa naa godhi, intala too nagaa naa godhi, horii koo nagaa naa godhi jedhee okolee godhataa. Okolee suni kaa qinceedha. Qinceen suni okolee akka dur horii itti elman kan fakkaatutti guutee hoolaa ofii areerratee magra lataa magra mataan hin citin haammatee hoolaa sana irratee areerratee qalatee waaqa kadhata jechaadha. Birraan akka misirrootti ilaalama. Akkasittiin simatama. Malkaan taliilee, daraaraan urgaa'ee, roobni caamee, Oromoon gubaa masqalaatiif torban lamaaf itti qophaa'a. Masqalli gubamee boromtaa isaa qe'eedhaa hin deemani. Cilee addatti dibatanii walitti tufanii wal eebbisu. Masqalli egaa Oromoodha ayyaana hangafaati. Oromoodhaa ayyaana hangafaati. Masqalli habaaboon achiinnuu ol baatu, masqallis ayyaana hangafaa kana wallifataa ayyaana Oromoo kana kabajaa jechaadha. Oromoon yaa Rabbi an bara naatiin geeche bara gareetiin nu gahe. Sa'a keenya nama keenya nuu ifi. Yaa Rabbi, cilee masqalaa kana roobumallee cilee masqalaa kana nuu dhaamsiidheet. Achuma irratti illee waaqa kadhatee marsee hoggaa wannoo jedhu san, daamaraa san marsee, yaa waaq an bara naatiin geeche bara gareetiin nu gahe. Sa'a keenya, nama keenya, biyya keenya nuu tikseedheet hoggaa daamaraa san qabee deemu daamaraa san lokkosa. Daamaraa san lokkosee hoggaa raawwate mana ofiititti galaa, bunni daffaa, ammas xaadiqii achirratti cabsee waaqa ofii kadhatee akkasitti kabaja. Masqalli akka kootitti, akka ilaalcha kootitti, aadaas of keessatti qaba, amantaas of keessatti qaba, lamaanuu ofuma keessa jira. Baay'inaan garuu uummata Oromoo biratti akka aadaatti kabajna jechaadha. Egaa bifa biraatiin immoo bifa amantiidhaan warri fudhatu jira. Oromoon immoo baay'inaan ayyaanumti inni akka bareedan kabaju keessaa'u ayyaana masqalaati. Masqalli Oromoodha ayyaana addaati gaa, namni itti bareedee uffata aadaa haaraa uffatee kan itti kabaju ayyaana addaati. Mootii ayyaanaa jedhanii yaamani abbootiin keenya. Galata kee yaa Waaqa abaaboo tarree, birraan bari'ee kan wal agarre. Galata kee yaa Waaqa abaaboo tarree, birraan bari'ee kan wal agarre. Boruu gannaa ooffallee birraan bari'ee, Oromoo wal yaamee ka'ee irreessa ba'ee. Boruu gannaa ooffallee birraan bari'ee, Oromoo wal yaamee ka'ee irreessa ba'ee. Midhaan ganna qotame asheeteem firii gaariin akka gombisaatti galuudhaaf hambaa simbira waliin nu soori jedhanii kadhachuunis gaafa masqalaatiin. Nyaataa irraa naa qabi. Rooba gizee malee roobu irraa naa qabi. Rooba nagaatti naa roobi. Rooba sa'aa tolutti naa roobi. Rooba namaa tolutti naa roobi. Waan rooba keessa deemu narraa qabi jedhee sanyii saffaarfata. Sanyii sun egaa ambaa simbiraa wajjin naa laadhu jedha. Sanyii ofiititti qaba. Naa daraarsi jedha. Muka isaa fuudhee, muka cilee san kan daamaraa ibse san, muka isa fuudhee keecha faa dhaaba. Ganama boroo barraaqaa aduu 17 san bakkee daamaraa itti ibse san habaaboo ofii ciratee dhaqee itti irreeffata magra. Bakka daamaraa sanitti hin irreeffata. Abdiidha itirratti irreeffataa, cilee san addaan of tuqa. Abbaan manaatis hunduu beetasabni irree hin irreeffata. Dura irriibaa kaanan dhaqee bakka daamaraa itti gube san irreeffata. Bakkee suni safuudha, ujuba jechaadha. Safuu qaba, bakka duudhate, bakka daamaraan itti ba'e, bakka ifa itti ibsate jechuudha. Aduu san qe'ee ofiitiin deemu, qe'ee ofiititti ani okolee dhaabbate qinceessuunis jira, isuma jaartii ofii wajjin jejjedhee ijoollee ofii wajjin nyaatee an qabuun qalataa, adii qalataa, adii uffataa. Oromoon kanaan masqala beeka. Sirna gadaa keessattis waa danuu jira. Sana gaafa abiddi ba'u, gaafa masqalaa, hariinuu ijji isaa sinifa, raafuun hin baati, cooma tolgalaa, raafuu sana baasanii cooma ol galchanii dukkana kana keessaa baasanii ifatti ba'uu jechaadha. Akka sanatti haadholiin kun aannaniin, dammaan, coomaan wal eebbisu, biqilaan wal eebbisu jechaadha. Gaafa sana gaa eebbi gaafa sana eebbifamu kan ofii tolee, alaa tolee, manaa tolee, biyyaa tolu kadhatamaa jechaadha. Laali, masqalli horiidhaafillee guutuudha. Laal, aduu masqalaa sani horii bakka duraan hin dheenne kaloo amaaqin illeen tuqu. Horii aduu sanii horiidha kaloo gaariitti tiksitee, kaloo gaarii horiin sunillee quufee akka horii saniifillee dabartu, jabbileen illee elmamtu. Hin elmamtu, aduu sanii hojjateetuma jala oolti. Dhoqqeen illee hin harwu Oromoon aduu sana. Masqala irratti qinceen qopheeffatanii, uffata hojjisiifatanii, uffata haaraa hojjisiifatanii, yaa'u ayyaanuma biraa akkatti kabajanitti wanna qalmaan ni jira, inni akka raallu damaraan jira, walumaan gadi xajjiin godhatanii, farsoo hin naqatanii, ollaan waamanii, wajjinii maatii wajjinii walitti ta'anii gaa ayyaana kabajan, ayyaana guddaadha. Gubaan daamaraa manaa jalqabam. Yoo manaa ba'an aadaa eebbaa of danda'e qabam. Abbaan manaa immoo daamaraa hidhame san naa fidaa jedha. Daamaraa dura hidhate san manatti fuudhee deeman. Haati manaa immoo citaa luqqifattee eegdii ibidda irraa caartee daamaraa san itti qabsiistif. Bara ifaa nuu godhi, bara ifaa nuu godhi, bara ifa mana keenyaa baafne nuu godhi, bara dukkana mana keenyaa baafne nuu godhi, ifatti nu dabarsi, ifatti nu dabarsi, bara ifaa nuu godhi, bara nagaa nuu godhi, dhibee nurraa balleechi. Nyaata goommanaa balleechi, nyaata midhaanii nuu fidi, bara quufaa nuu godhi, bara quufaa nuu godhi jechaat ibsaa isa fuudhee bakka daamaraan akkatti dhaabatetti lokkosa. Isatti dhaqee lokkosaa. Erga lokkoseen booda dheechisa gadi fuudha. Masqala faarsa. Hoggaa hoggaan nu ga'e jedhe. Yaa masqalooyyee masqalli hoggaan dhufa wayyaa ijoolleedha. In dheechisa, in taphata, daamaraa marsa. Maatiin dhufee marsa, daamaraa marsee utaala, irraaffaa utaala, zuuraa marsee utaala, dubartoonni ni ililchiti. Gaafa masqalaa nuti qaaqmee keessa taphannaa. Bakka nu jaallatanus bakka nu jibbanus ijoollummaadha. Shinooyyee shinooyyee jedhaatuma taphataa biyya keessa deemnee waan nuu kennan nyaannee eebbifamnee muudamnee jara manaas eebbifnee baanaa jechaadha. Sanaan booddee ijoolleen immoo goobee taphatti hamma masqalaatti. Gaafa masqalaa sana shamarroonni hin taphannu. Manaa hojii hojjannaa jechaadha. Isa akka ammaa kanas miti. Amma nu irra caalaan itti deemnu keechummaan nutti dhufaa miti nu sirba irratti amma wannoo jechuun sirba irratti baay'inaan irratti yaadaan jirru. Nuyi warra dhalataan Finfinnee keechummaa simata. Ayyaanas qabaa keechummaas simata. Keechummaa biyya adda addaatii dhufan akkamitti simannaa maal qopheechinaa amma silleettillee galma abbaa gadaattillee maal qophaa'a addabaabaayii irratti waan baay'ee qophaa'a isa irratti wal taanee haadha cidhaati gaanu. Cidha simannaa warroota dhufu hamaamota jechuudhaan nu dhufanii isaan wajjin immoo ani ayyaanni ayyaana ta'e maatiidha nu adda adda bakkee dhufan warroonni dhufanii nu maatiidha kanaafuu isaan simanna. Sirba qofas miti sirnas kinoo ijaaraa jirra. Sirni jechaan sirna gadaati. Kana keessattirree hirmaachaa jirra. Eekaa abbootii gadaa keenya waliin anis gama kootiin yaa'u. Gulantaa miseensa gadaa mirmajiiti. Gulantaan gadaa kootirreen hayyuudha baranaa. Yaa'u sirnas sirbas waluma faana oofaa jirra jechaadha. Gubaa masqalaa dura qaammeetti shamarran ingiccaa yookaan immoo qunnii buqqisatanii mana manarra naanna'anii shinooyyee taphachaa qunnii hiruum. Qunniin isaan hiraa turan sun gaafa gubaa masqalaa maatiin gadi baasee akka ixaanaatti aarsee ittiin of eebbisata. Hoggaa ibsaa ibsite irratti qunnii san tuqxee funyaanitti urgeeffatta. Maggaanyadhaa qorichaa qunniin daa'imti namaa kennite jedha. Oromoon waa baay'ee ilaallata. Hin urgeeffata funyaanitti funyaanitti qunnii dubartiin aduu qaam'ee kennite san mataatti hidhata. Dhadhaa qabdii waa hunda qabdii ishii fuudhee gonoggonee teechisa. Dubararraa hoggaa aduu qaam'ee fudhate. Fudhatee gonoggonatee mataatti hidhata. Mataarraa hiikkatee teechisa. Haati manaa hin teechisti. Aduu san intaloo qunnii qaam'ee nuu kennite san fidi jedhe. Qunnii sanif fidaa walitti qabee ibidda keessa godhee akka hin bobeenyetti akka aartutti hunduu urgeeffata funyaanitti urgeeffata. Urgaa qunniitiin nu gahi, urgaa qunniitiin nu gahi, dhibee nurraa qabi, dhibee baraa nurraa qabi, dhibee dabraa nurraa qabi, horii keenya nagaa godhi, karra keenya nagaa godhi, nama keenya nagaa godhi jedhee akkasitti irreeffatee manatti ol deebi'a. Hoo inni deebi'u sun immoo haati manaa daabboo jetteet gingilchaarra gootee goommanatti gootee gingilchaadhaaf gundoorra godhattee fudhattee karra alaa duraan dhaqxe. Ijoollee xixiqqoo fudhattee goommana isa fuutee goommana ba'i goommana ba'i qincee seeni goommana ba'i qincee seeni jetti. Ariite jechaadha ganna kaa raafuun hin jirtii ture raafuu saniin affeellatuu waan godhee nyaatuu waa hunda godhu. Isa amma barrii alaa duratti gadi baatee daabboorra gootee daabboon golbaa ta'a akkatti goommana san isarratti baafatti goommana san daa'ima ofii wajjiniin ciccirtee daddarbiti. Goommana ba'i qincee seeni goommana ba'i qincee seeni qamadiidha jechaadha. Midhaan nagaa nuu godhi nagaa nuu laadhu jettee goommana san baasta bara quufaa nuu godhi jetti dubartiin. Masqalli Masqalli kun ayyaana hundaati. Wal waamna, ollaan wal waamaa, firri wal waamaa, waliin teenyee nyaannaa, waliin teenyee booka unannaa, waliin teenyee isa gannatti baane achi yaa Waaqa isa hamaadhaan dhufe nurraa deebisi, biyya keenya kana biyya nagaa godhi jennee Waaqas kadhataa, waliin sirbinee, waliin ragannee, walumaan nyaannee, wal eebbisnee ayyaana sana baanaa jechaadha. Ollaan illee nafu, hiriyoonni kee illee nafanu, nama jaallattullee iddoo sana irratti waamtee taraa deemnee nyaanna. Bor mana koo, iftaan mana kanaa, iftaan mana sanaa dhaqaatuma nyaataatuma ayyaana kana dabarsinaa jechaadha. Tuulama biratti sirni galata Waaqaa jechamaa fi yeedaloo adda addaas qaba. Hawwan Waaqaa araarawoo, araarawoo yaa araarawoo jedhu. Warri dhiiraa immoo kaayoo, kaayoo deebisi yaa Waaq jedhanii kadhatu. Kaawoo, kaawoo deebisi yaa Waaq. Kaawoo, kaawoon kan warra fardaa. Kaawoo, warri fardaa nama sardaa. Kaawoo, masqalumaa maggalumaa. Kaawoo, masqala mootii ayyaanaa. Kaawoo, masqala maaltu wallaala jedheet hangaftichi eebbisaaf. Hangaftichi abbaan biyyaa, abbaan malkaa hoggaa eebbiseef qeerroo nuu sasseenee walirraa fudhata. Huuffalaa jedhee biraa deema gaa'e. Kara manaatitti. Araaroo yaa araariyoon nuun jedhu, araar lamoo jettu isinis. Araariyoo yaa araaroo, araar lamoo, araarsaa Waaqa jaallataa natti araaramiyoo. Araar lamoo. Araarsaa tulluu jaallataa nutti araaramiyoo. Araar lamoo. Nuun araaramiyoo, nuun araaramiyoo, nuun araaramiyoo jenna gaa kunoo kanumaa Waaqni waggaadhaan kan nu ga'e nu haa ga'uttiin. Masqalli guyyaa quufaatis jedhama. Guyyaa kana nama qofa osoo hin taane loon illee kaloo akka quufanii dheedan taasifama. Daangaan ittiin godhamu. Tooyin osoo hin taane gadhiisiidhaan dheedu. Dhangaan qophaa'us gosa hedduutu jira. Dhangaa qophaa'e kana bakka xomborri itti gubametti wal ga'uudhaan galgala sana sooratu. Ollaanis wal waamee waliin dhangaa kana nyaachaa ayyaanicha kabajata. Dhangaawwan kunniinis Tuulama warra Daaccii ona Finfinneetti guyyaa jala bultii ayyaanichaa gaafa daamaraarraa jalqabameetu nyaatama. Masqala baalii yoon sirbe maalii? Masqalan sirbaa maaltu na jibbaa? Ayyaana waggaa ayyaantu targaa jennee. Leeshaan magree daraaree kaloo magra birra baganuu ga'ee ajoollee gadoo marra jirra. Leeshaan magree daraaree kaloo magra birra baganuu ga'ee ajoollee gadoo marra jirra. Siin eebbisaa siin abaaru warjaa keerraa galaalu. Siin eebbisaa siin abaaru warjaa keerraa galaalu. Goobeen dhuftee adureecha araddaa cuftee adureessa goobee duruu birraarra taphannaa ayyoo fabboo yaa waaqsi kadhannaa. Ayyoo fabboo yaa waaqsi kadhannaa jennee egaa nutis sirna gubaa masqalaa irratti abbootiin gadaa, hayyonni sirna gadaa egaa ayyaana kana akkamitti ayyaaneffatu, aadaan as keessatti raawwatus immoo maali waan jedhu irratti qophii amma ammaatti isinii qopheessaa turre irraa hubannoo argattanitti jennee abdanna. Ayyaana gaarii, qophiileen keenyatti fufuu, nagaan tura. Farda bulee boorata keekte. Amasii bitaasisu waggaa taphata feete. Qottisiisaa yaa gurbee barri qoti bulee soori gindaa soofadhu laalkaan deebite o deebite okaan deebite o deebite. Roobi duumecha jariyaa birraa Farda bulee boorata keekte. Farda bulee boorata keekte. Amasii bitaasisu waggaa taphata feete. Okaan deebite o deebite. Dangaalaa elmuu deebite deebite o. Tutturuun saniiti deebite deebite o. Saasurri saara. Akka saaru jira. Kinakka nagaati. Hojjetaa nagee. Hojjetaa irkoo. Irkitti warra. Laftaa nagee. Jalina simuuta. Qabaamoo tarree. Siin eebbisaa siin abaaru warjaa keerraa galaa. Siin eebbisaa siin abaaru warjaa keerraa galaalu.